jechuun jaaladha obboleettii koo shaashee immoo dhugaa waaqayyo shaashee jechuun jechattiin ibsinu hin qabu shaashee jechuun yeroo hundumaa jechuudha waan rakkina keessatti kennaman dhimne biyya ormaa keessatti otoo hin taane biyya keessatti yeroo kanaa gadiyyuu jechuudha shaasheen nama rakkina keessatti nama dhiifnedha waaqayyo ammallee gooftaan siyaa eebbisu shaashee eebbifamii darbii adeemi kanumaan caala hubannaa isaa ogummaa isaa siifaa kennu rakkataan harka keerratti wal'aana muhaadhoo ko eebbifami siin jechuun jaaladha obboloonni ko dhiirotaallee waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa darbaatti adeemaa dhugaa hin qabamiina gooftaan sinaa eebbisu ammallee akkasumaaf dhalootaaf karaa ta'aa barbaadamaa siin jechuun jaaladha gooftaan ko sinaa eebbisu obboleettii ko badhee atillee eebbifami kanumaan caala ija jabaadhu waaqayyo si wajjiniin jira waaqayyo si wajjiniin jiraachuu saammoo kanuma isiniin jechuun jaaladha eebbifama warra waaqayyoon gargaare badee hin badu kufaatu lafaa ka'a duudaatu dubbata jaamaatu banamaa cabaatu wal'aanama waan ta'eef kufaatiin keessan badiisa keessan otoo hin taane guddina keessanii gara fuulduraatti illee hubannaa isiniif ta'a jabaadhaa isiniin jedha gooftaan isinaa eebbisu shaashee eebbifamati immoo jechattiin si ibsuun qabu haadhoo ko dhugaa eebbifame galatooma. Aye, galatoo mitille. Taaptaabii nu godhamee kondiishinii nu qabaa jira. Akka namoota waliin galchine nu qabaa jira. Taaptaabii nu godha. Hundi keessan iyyuu taaptaabii godha. Oli sinin galcha jedhee asiin adideeni jechuudha. Shaashee waan sinin galcha. Masii dubbadhu nagaan siifaa ta'u. Eebbifami masaa'e dhugaa waaqayyo guddaa si'a eebbisu aatillee yeroo baay'ee sin argaa. Badhee wajjiniin laayifii irra teessee yeroo baay'ee ijoollee taphachiisu ijoolleedhaan akkasidha jettee yeroo baay'ee sin laalaanii jechuudha. Already karaa keessallee lakkoofsa keellee hin qabu sifaanallee dubbadhee hin beeku yeroo baay'ee garuu sin arga naaf jiraadhu eebbifame waaqayyo guddaa si'a eebbisuu naa dhoko. Astu wayyee masii nagaan isiniif haa ta'u. Ameen nagaan kee dachaa baay'eetu. Taabii godhamee jiru warroon jala jirtan. Wow, dhugaa waaqayyo baay'ee tokko gammadeera baga gammadanii galoo Astuu baga waaqayyo sin gammachiise baay'ee tokko sinii gammadeera dhugaa sinii jechuuf taanaan sila imimmaaniif taa'ee bakka laaluu nan dadhabe dhugaa waaqayyooti silan gale jechaadha innaa baay'ee tokko namatti tola waaqayyo immoo inni ulfinaan sin dhaabee inni galataan sin dhaabee ulfina galata guddaa isaa fudhatu dhugaadha baay'ee gammadeera maqaa waaqayyo haa eebbifamu. Akka namaaf otoo hin ta'in akka waaqayyootiin dhugaadhaa hojiin keessan iddootti deebi'ee ammas immoo abshir sin bukkee jirraa sin jajjabee sinaa kallattii hundumaatiin sin faana jirraa waaqayyo gooftaan immoo sinaa eebbisuu eebbifamaa akkasuma badhoo qaxalee namaa waaqayyo gooftaan koo siyaa eebbisuu yeroo baay'ee laayifii baatee yeroo baay'ee dhugaadhaa sa'aatii ishii kan isheen gubdu jechaadha. Waaqayyo mallee si waliin haa ta'u atillee jabaadhu jajjabaadha waaqayyo si faana haa ta'u siin jedha Astuu galoo Yesuus isinitti hin dhaga'amiin ishee. Amma kana booddee immoo wanti nutti dhaga'amu hin jiru waaqayyo gaariidha maaliif kufuuni badu miti. Kufuuni waan baay'ee nama barsiisa. Already kufuuni gaarummaadhumaaf dhugaadhaaf yoo ta'e waaqayyo immoo gaariidha kan akka waaqayyo hin jiru. Waaqayyo faa galatu egaa isa ta'e keessattis obboloota keenya waaqayyo guddaa isin haa eebbisu nuuf eebbifamaa nuuf jiraadha masiyatillee eebbifamii jiraadhu badhee viidiyoo banadha miyuutii irraa kaasaati akka kana nuuf jiraadha hundi keessaniyyuu galatooma warri immoo gammachuun keessan gammachuu keenya ta'ee maaliif dhugaadhaaf yoo ta'e jecha hin qabu waa'ee keessanii fi jecha hin qabu eebbifama waaqayyo guddaa isin haa eebbisuun jechuudha. Akka kanatti isiniin jechuun jaalladha. Sirreeffattanii? Taabii godhaanii hundi keessan taabii koppiliinki sheerii godhaan. Taabilee godhaa, koppiliinkilee godhaa, sheerilee godhaa. Namoonni immoo ergattanii kottaa ergadhaatii seenaa ol isiniin gaggalchaanii jechuudha. Neetworkiitu xiqqoo ishii naqabaa jira. Taabii koppiliinkii sheerii naa godhaan hundi keessaniyyuu neetworkii xiqqoo naqabaara. Neetworkii sheerii gochuu fooloo. Ashee.
Shaashee ergadhu meeti. Irra jira bar. Okay, okay. Asirra jira bar kiyya. Amma naa galee jira bakka. Niitoorkiin humna didee jira. Intini isiniin kennaati namoota gaggalchaame. Okay. Yoo si dide ati bu'iitii nuti seennee dhufta yookaan. Mooditire isiniif hin kenna. Kan si didu yoo ta'e immoo nuti seennee ati dhufta. Okay, rakkinan qabu. Taabii godhaa warroonni jala jirtan taabii koppiliinki sheerii godhaani. Piliis taabnaa godhaa warroonni jala jirtan niitoorkii na qabaara niitoorkii biyya keenyaan beektu gaa. Maal godhuu miti? Taabii godhaa hundi keessanii. Shaashee keekiin si jalaa qorreechi deebii nyaadhu haadha. Leen dhufte nyaachuu dindeetti. Taa keekii shaashee. See mataa ishee si hambiseera bar. Na jalaan tuqii naanan dhufa. Akka kana dhugaadhaaf yoo ta'e isin galchuuf jedhe xiqqoo ishii intarneetiin na qabaara maal akka ta'e hin beeku. Didee bakka. Bokkaan roobaa jira. Namoota ergattanii okay, qamamee. Isin galchaan jira garuu na dide mee ergadhaa namoonni ergachaa turtan ergadhaame. Taabii godhaa. Taabii naa godha taabii fi koppiliinki sheerii godhaani hindi deeba dhugaa waaqaan aseesisu. Okay, kootu ergadhu seenishi kootu lubbu. Kootu sin kenna simboo. Boonidha simboo jedhaan. Meetii dubbadhu mee lubbu. Bilbila koroo qoraan jira moo? Komi taaptaaba godhaniis. Taaptaabii godhaa taaptaabii godhaa. Taaptaabii fi sheerii ni godha. Astu Wayyee meetii shaa. akkam jirtu nagaa keessanii? Jirra galata waaqa. Baga nagaa taatanii. Amee walumaan iyyuu. Baga saatii kana argatta. Saatii kana argachuu keenyatti gammachuu qabna. Dhugaadha eeyyee. Maaliifiini nagaa argatanii fayyaa argatanii wanti hundumtuu hin dhufu obboloota ko. Dhugaadha eeyyee. Kanaafuu wanti tokko isinitti hin dhaga'amin Waaqayyo waan haaraa godha. Waan Waaqayyo namaaf dhokse namni arguu hin danda'u. Baay'ee isinii gammadee jira. Hin dhaga'amaa sagaleen koo. Dhaga'amaa. Sagaleen koo hin dhaga'amaa? Dubbadhu eenyudha sagaleen kee? Meetii dhaga'amaa jira. Sagaleen keenya dhaga'amu masii. An keessa hin jiraam kan isheetu hin jiru malee. Okay. Ammoo Niitoorkii fakkaata. Taabii godhaa hundi keessan iyyuu jooroon jala jirtan. Taabii koppiliinki sheerii godhaani. Ni dhaga'ama. Bakka yoo in dhaga'ama meetii koo. baga gammaddanii duraan dursa nagaadhaan biyya keessanitti galuudha. Sinitti nagaamii waan tokko obboloota koo. Maaliifiin Waaqayyo karaa gaafa danqaraan baay'ate dura namaa eebbatu ifatu jira. Dhugaadha. Abdii qaba kiristaan. Kanaafuu gammadaa jiraadha. Waaqayyo gaafa cidha warra Galiilaa san irratti Yesus mul'atu yeroon kan geenye jedhe. Maaliifiin gaafa yeroon ga'e wanti hundumtuu toora gala. Ammasitti nama dhiba.
Kanaafuu obsa wanti hundumtuu obsa qaba hadaraa hankalee keessa laaltanii gaabbina handuraati caala jajjabaadhaa dhugaan baay'ee tokkoon sin jaaladha baay'ee tokko sin kabaja iddoo guddaa isiniif qaba nus sin bira jirra amma of naqamnuun. Nuuf jiraadhaa eebbifamaa waaqayyo guddaa isinaa eebbisu. Kaleessas dhugaa dubbachuudhaa fi jaallatamuuf mitiyan. Isa afarsan sanallee hin beeku jireenya kiyya keessatti. Na argaa sanallee hin beeku. Waanuma hin beeku immoo yoo jiraate waan hin argee fi waan na fayyade dubbadha. Har'a akkasiin na jaallattaniif osoo hin taane kaleessa yaadni isin naaf kennitanii isan dhabe kana isan itti dadhabee dhiisee keessaa ba'e kana akkan obsu kan na godhe isin. Kanaaf galatoomaa namoonni yaada gaarii qabdan namoonni caba namaatti qoramuu namaa keessatti nama wajjiniin gadditan nama wajjiniin qooddattan waaqayyo isiniif kennu garaa kana jabeessee isiniif baay'isu. Garaa namaaf hundi hin qabu. Waaqayyo ammayyuu garaa akkasii isin keessaa fudhatiin eebbifamaa yaadni isin nuuf kennitan nu jabeesseera isinitti obsineerra. Isa dhabneeyyuu kaleessa isaantu nuuf fide isaantu jiraannaan arganne har'as immoo isaan qabna hundayyuu dhabu isin qabna. Isinis immoo gooftaan isinaa eebbisuu isinii jirra si wajjin jirra gaafa isin jettani baay'ee gammannaa waaqayyo isinaa eebbisuu fayyaa nagaa ta'a hamtuu isin. Okay, shi amartii nawaamaa jiru ishi qoy cufeen achii seenaan boonee dubbadhu lubbuu. Egaa waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u ani galoo laalee mimmaan qabachuun dadhabee achumaan bilbilina irratti cufe toon taa'ee isin ilaalaa jiru dhugaa waaqa galoo ilmi dhiiraa yoo jajjabaatte wayyaa abshirishii haadhoo koo gaarummaaf ta'ee waan ta'eef waan godheef qaba aynoo naa gala miirri kee yaa'u ansii mitiin warri lafaayyuu hin boonyu dhugaa waaqa jiraata ani mimmaan qabachuun dadhabee silaalee otoo obboleessa koo ta'e kan jedhu natti dhaga'ame na gaarummaaf ta'e waaqayyo gaarummaaf godhe inni guddaan nagaa keessan ta'uudha baga nagaa nuuf taatanii eeyyama waaqayyo yoo ta'e karri keessan asirratti cufaa miti homaa miti shi wanta jennu hin qabnu waan ta'eef homaa miti jennee dabarra yaa waaqayyo galata kee jechuudha. Yoomiyyuu immoo namni nama miidhe hin gammadu jireenya isaa keessatti gammadee sin jiraatu miidhamuu keessanitti gammadaa isin maaliif namiitti hin jedhina maaliif balbala guddaa wayii waaqayyo isinitti banuuf akeekee jira waan ta'eef deemsi keessan as ga'een dhaabatu sii galee waaqayyo tsaggaa kana caaluun isin eebbisuuf jira akkuma isinuu eebbifamtu gammadaa isin yoomiyyuu warri waaqayyo wajjin gammachuu qaban lafarrattis ta'e samiirrattis yoomiyyuu gammadoodhaan dallanan illee mufatan kanaaf galoo komeera keessan galeaniyyuu si argeeni haadhoo koo jabaadhu homaa miti gaarummaaf isa waaqayyo godhe waaqayyo waan hojii isaatti haa galateeffamu abbaa galataati naa jabaadhaan isiniin jechuu barbaada astuu ba'uu barbaaddanii waan ta'eef rakkoon qabu achirraa wal hordofna. An kiyyatu xiqqoo nama seesisaa hin jiru sila kan isaan bira deemuu barbaade jechuudha. Kiyyatti nama ijoolleen baay'ee argachaa jiru garuu ol naa galchaa hin jiru. Niitoorkii kiyya dadhabaate. Ini badee bira seenii karaa badee si hordofna rakkoon hin jiru. Kan badee farra jiru miti. Isaan irra jiru waan ta'eef hundi keessanii yoo achiin koottaani. Achuma dhufna rakkoon qabu. Galoo abshir ishee haadhoo koo. Ayyee rakkoon hin jiru boonii yaani xiqqoo beektaa akkaataa ati yaadduu fi akkaataa ati jiraatu gaafa bitaa galu tati isteemmoo gaafa ijatti godhu warra dhabee warra dhiisee galee ture. Naa gala miirreetti keessa jirti ilmi dhiiraa koo gaafa mimmaan buusu dhiiga bu'a malee ilmi dhiiraa mimmaan hin bu'u bara boonuu galee ilmi dhiiraa gaafa bu'u mimmaan ilma dhiiraa koo gaafa buutu dhiigama beekamaadha kun namni namaaf hubatu namni obboleessa qabu miira isaa to'achuu hin danda'u dhugaa waaqa ani jechuun isinitti kaasuuf otoo hin taane ani gaafa